الله الصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. وعن فاطمة بنت قيس رضي الله عنه. فاطمة بنت قيس الرارديس الرايزوديس ربي سيرا جالته. أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال لها غرتي فاطمة غرتي بنت قيس دين غرتي زيدان نجي وقال غرتي نبي دام مريت أنكي غرتي رومي جين غرتي أسامة بن زيد غرتي زي رومي جين دوبا حديث غرتي مسلمي دو ديس فاطمة بنت قيس أخت الضحاك بن قيس قرشية من المهاجرات كانت ذات جمال وفضل نما صدركا قبو نما بريدنا قبو. روى مسلم أن أبا عمرو بن حفص بن المغيرة طلقها البتة بكتك وهو غائب باليمن حال يمن نبتي إسير رافقاته يروم فارسل إليها أبا عياش 5 آسع من شعير جبا إسير أفسقود 5 إرجيف فسقطته فقال والله ما لك علينا من شيء. فجاءت النبي فذكرت ذلك له فقال ليس لك عليه نفقة وأمرها أن تعتد في بيت أم شريك. ثم قال تلك المرأة يخشاها أصحابي عندي عند ابن أم مكتوم فإنه رجل أعمى في رواية تزين في المعركة فإزالة. فلما ألت ذكرت له عن معاوية بن أبي سفيان معاوية في أبا جهمي تغرت خطباني فقال رسول الله إرجمان نجي أبو جهم فلا يدع عصاه من عاتقه أولي بقوسار لفنكا وجوجون كنا إملا ديما. وفي رواية ترداب للنساء ألا كانغرفة. وأما معاويان فصعلوك مسكين جيني أي لا مال له فنما فسره إنكي أسامة بن زيد أسامة قردي إيرمي جين فكرهته نجبت ثم قال إنكي أسامة فنكهته فجعل الله فيه خيرا ربين خيري قردي إسا خيزتي إسي داف قدي وأسامة قردي مولى رسول الله وحبه وابن حبه دامته. أما إرجمان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها فاطمة بنت قيس تنجي فاطمة بنت قيس تنجي نمريتين إرجمان دفتي مريتين معاوية في أبو جهم جرخناتو قردي سفو نجا خاني سوسامة جرس دينو إسير روال قبن إرجمان كزتي أسامة هيرو مجين وانين أبو جهمينين نما قردي كاني ملديمو ulee boqorra lafan kaa'u jechuun nama akkaan imaltuu deemu takka ammoo nama gartee dhala akkaan dha'u ammoo Mu'aawiyaan fas'uluukun miskiina jeen eeyilaa maala lahu kanumaa tafsiira horiin qabu nama horiin qabne Usaamaa heerumii Usaamaa bin Zayd heerumii jeen jechuu ergamaan. رواه مسلم حديث gartee مسلمي odeesse ونأخذ من الحديث حديث معاوية gartee maal irraa fudhanna jennaan maal jedhama أفادنا الحديث أن الكفاءة حديث ديكي غمال نغنى ينان حديث ديكي فاطمة بنت قيس هنو والقطمان تعتبر في الدين لا في النسب. فاطمة بنت قيس قريشي مهاجر توتا أسامان قريشي دامتي مهاجراسي متي جتشو أسامان بن زيد كن أتقما إرقما داتي متي كفا أمان قردي والقطمان مال كيسا لالمتي جنان كنو دين كيسا لالمتي جتشو دافي حديث ديكي نورا قادا نسب خيزتي متي. فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر فاطمة بنت أبيزي مع كونها قريشيات وداوجين بأن ينكح أسامان سيفود ودده وهو مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم إن قردي أتقما إرقما داتي. وكأن المصنف رحمه الله تعالى ورد هذا الحديث بعد بيان ضعيف الحديث الأول للإشارة إلى أنه لا عبرة في الكفاءة بغير الدين كما أورد لذلك قول في الكفاءة أكس كيس التكفيدت. أما حديث فاطمة بنت قيس مصنفه ونفده مالي في جنان كفو أمان كنو دين قف قيس اللالمت مالي واني خيست اللالمتو نسب خيست اللالمتو جتشو في حديث كان فيدي حديث تك خديو دبرسنا ضعيف جن الرابانه مي. Kunoo kufu'ummaan diin keeysatti jara lachuu diinni qabaa miireen. Hayyee deemmee. وعن ابي هريره رضي الله عنه. Ammaas Abaa Hurayra irraa hin gartee si odeeysa Rabbii isarraa jaalatu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nabiin Rabbii qaala gartee ni jee. يا بني بيادة. Yaa ilmaan gartee haati isaanii gartee adiidha. أنكحوا. Ankihuu kannaa gartee abaa hindiin abaa hindiif kannaa jee duuba. إليه. Wankihuu gartee ammaa irraa is fuudhaa wankihuu ilayhi jechuun minhuu jechuu isarraa fuudhaa wakaan ajjaaman gartee inni kun nama waa koofute. رواه أبو داود. Hadiisa Abaa Daawudiitu odeeyse walhaakimu haakimis bisanadin jayyidin sanada colleedhaan. Yaa banii bayaadata yaa ilmaan haati isaanii adii hum baxnun min buxuunil khazraji warra madiinaadhaati. Banii gartee bayaadaan kun ankihuu kanna abaa hindiin abaa hindiif kanna abaa hindii ajjaama kanaaf kanna. Akkasumatti wankihuu ilayhi jechuun ilayhi ma'anaa minhuuti huruufni jarriidhaa tuqlabu ba'duhaa liba'din liifaadati ilma'anaa ka jennu sani irraayis fuudha wakaanaan illaadha wanni akkana jennuuf inni kun hajjaama ta'e nama gartee nama koobu ta'e hadiisa Abaa Daawudii odeeyse walhaakimu bisanadin jayyidin sanada colleedhaani gartee odeeyse. ونأخذ من الحديث حديث كمال الرافض أنه أيضا اتو ديبنه عدم اعتبار dhabamuu laalamuun kufa'atil ansaabiin kufu'ummaan ansaabaa laalamuun dhabamuudha irraa fudhanna jee kufu'ummaan nasabaa laalamuun dhabamuu waqad sah dhufee jira anna bilaaliin bilaal bin rabah nakaha haalata bintu awfi ukti abdurahmaan bin awfi obboleeytii gartee abdurahmaan bin awfi fuudhee jira bilaal habashiin san وعرض عمر بن الخطاب أماز ابنته انت لسا حفصان بدي على سلمان الفارسي سلمان الفارسي راس فدي جرا جچو كفومان دين كيس لالمت ملي نسب غيزت لالمتو وهذه الاحاديث حديث وان كن اثبتت التزويه بين الناس جدون ما والقطمه ولا فضل لبعض على بعض ولين ثاني ولين رنجالو الا بالتقوى او بالدين نمني صدا ربيتي والجاله تكاو ورده دينيني والجاله كما حديث غرتي خليد برزنه علمنا ما كفر firii gartee filaadhaati ka jennee sanii jechu ayye darajaan hadiisaa hasan. وعن عائشة رضي الله عنها. Maal jedha? Isaan khazraji je warra madiinaati ayye hum batnun min buxuuni ilkhazraji je amma isaa Aishaa irraa hin gartee si odeeyse rabbii si irraa jaalatu qaalat Aishaan ni jette. بريرة. Ujjirat ni maratachiifamte gartee bariiraan. على زوجها. Alaa zawjihaa jaarsa isii irratti waytala gartee hatakamte gartee ni maratachiifamte muttafaqun alayhi hadiisa Bukaarii Muslimtu odeeyse fi hadiisin xawiilin hadiisa dheeraa keeysatti. ولمسلم. ولمسلم مسلمي gartee ni jira anaa Aishaa irraa fuudhee biwaasitati asaaniiti rijaali rabbii isii irraa jaalatu. أن زوجها. أن زوجها jaarsi isiidhaa kaana ni ta'e abdan gartee gabricha ta'e jetti duuba riwaa Muslim. عنها. وفي رواية الرواية غرتي مسلمي افتاتة تفرا خيزت أنا عايز مرة كان ورن جارسي زيدا غرتي بلسته والأول غرتي خدرات أثبت غرتي الرجب دو رواية درات غرتي الرجب دودا. وسعيد. وسام مال دفجر ابن عباس الرا. عند البخاري. عند البخاري بخاري برد أنه كان عبدا غرتي إني قبرجته مغيزين سن jaarsi gartee bariiraadhaa san gartee gabratee jechuun bukaarii biratti dhufee jira walawwalu asbat irra jabaa'ee ashaddu fa inna laafiza rajjaha annahu kaana abdan mugaytiin gabra tahee jechuudha irra caalchisu jiraa je fa inna riwaayata riwaayaan alxurru riwaayaan gartee bilisa jettu mugayti jaarsi bariiraadhaa muxxaribatun baliya shaazzatu wa munqaxi'atun shaaziidha munqaxi'aadha amma hadiistichi bariiraan ni maratachiifamtee waytala gartee ataqamtee jaarsa isii irratti gartee ni maratachiifamte jaarsa isii wajji taa'uudhaa fi jaarsa isiidhaa faskiif irraa godhu hiina ataqat muttafaqun alayhi fi hadiisin xawiilini ونأخذ من الحديث حديث عائشة خنا مال رافض أنان ثبوت الخيار رافض للمعتقة بعد عتقها إسين انتلون تكيوني بدران جارسي إسيتي في إسينيز ولين كبرة تران. Kaatee yoonii fi isiin gartee ka biraa axaqamtu taate maraxannaadha qabdii jaarsa isii keessatti idaa kaana abdan hoggaadha gabrichi jaarsi san gizeenii fi gabra ta'e jechuu. Wahuwa ijmaa'un kuni gartee ijmaa ulamaa'iidhaati maraxannaa qabdiin kun sawaa'un jaama'aha isii sanitti ida'amuu am lam yujaami'aha itti ida'amuu baatu. Wa amma hadiisu alladhii jaa'a bilqeeydi hadiistichi qeeydiidhaan dhufe fahuwa da'iifun yoo qeeydiidhaan yoo itti ida'ame maraxannaa qabdi yoon kaan maraxannaan qabduu jee hadiistichi akkasitti gartee qeeydiidhaan dhufe fahuwa hadiisun da'iifun hadiisticha gartee da'iifaa. Wa amma idaa a'taqa zawju jaarsi yoonii fi gartee ifa xaqe hoo ma'a zawjatii jaartiidhaa wajjin yoo bilisoome hoo falaa tathbutu alkhiyaaru laha maraxannaa gartee hin dandeessu fa kaana kufa'an laha walitti qixxee ta'anii jari lachuu waliin bilisoomanii kufu'ummaan ni jirti maraxannaan hin jirtu jechuudha nuu kannaa jee darajaan hadiisaa sahiha. وعن الدهاك بن فيروز الديلمي رضي الله عنه. Maal jette? Maal jette be? Jaarsa hiiku hin badu kan dhageenya kana jechuudha. Ayyademe. عن الدهاك بن فيروز داك بن فيروز الديلمي غرتي أبا إسارة فودي ربي إسارة جالتو قال نجي. قلت يا رسول الله. قلت ننجي يا إرقم ربي. أنني إسلام إسلام الدين زين وتاتي على نجل جرانين أبليت لما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي أردي نجي. طلق کرتے خی ایتو ماشی تگرتے إسان لمان الرات فیتے خی. حدیث احمدی دو دیس جرافرینی و دیس اماز مرانی حافظ ابن حجر وقا کنجے جرشننی الا النسائی نسائی ملے ابن حبانی حدیث نسائے دار قطنینیس بیقینیس بخاری حدیث غیرتے اللہ اتنی رکب سے بقولی لا نعرف سماع بعد من بعد jecha isaatiin gartee nuti hin beeynu garii isaanii garii irraa dhaga'uu ruwaata baane walhadiisu hasanun darajaan hadiisaa hasani xalliq inni aslamtu anniin islaamawe haala obboleeytiin lama na jala jirtuun haalli faayila irraa dhufe faqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni jee xalliqiiqi ayyatahumaa shi'ita isaan lamaan irraa tafeete rawaahu ahmad wal arbacatu hadiisa jara afranii fi ahmadiitu odeysee fadhiin haafiz ibnu hajar hoggaa akkana jee jara shanani jenneemi darajaan hadiisaa hasani obboleeytiin lama haala na jala jirtuuniin akkasitti islaamawee je afaadana alhadiis hadiisticha maal irraa fudhanna jennaan taariim aljami walit qabuun haraam ta'uudha irraa fudhanna beeyna lukteyni jidduu obboleeytii lamaa ويدل على تحريم أيضا أما ستو ديبني obboleeytii lama walit qabuun haraam ta'uu ammaas karrannu qajeelchu kami jennaan قوله تعالى وأن تجمعوا بين الأختين خجيزا إلا ما قد سلف خجيزا ججو يوني في gartee namtichi tokko gartee ka islaama taate duraan kaa isa jala turtee takka gartee tafadhe irraa maraxateeti taan gartee gallakkisaa akkasuma jaaneen tarraa fadhe maraxateeti taan gallakkisaa jechuu darajaan hadiisaa hasanii. أما سالم الراين غرديس وديس ربي زرا جالت أن النبي أن غيلان بن سلمة أسلم إسلام ولو ليس أفجرون عشر نزوة بير خدنا ليس أفجرون فأسلمنا معه دين وجه أمنا فأمره النبي صلى الله عليه وسلم غردي سالم كان غردي إذا رجل غيلان كان النبي نيجج غردي مرata چودت غردي أفرسان الرا. حديث إمام محمد دو ديس ترمذي وصاحب ابن حبان والحاكم أيه وعلله البخاري وعلله البخاري بخاري علله وأبو زرعة أبو زرعة حديث علله وأبو حاتم أبو حاتم حديث علله أن غيلان بن سلمة أسلم ni islaamawee haala isaaf jiruun beerri kudhan haalli faayila irraa dhufe فأسلمنا معه إسا وجين غرديني أمنا نسانيس فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يتخير مرة تشدد منهن قرنا سنر أربع أفر كيسا مرة جيني. ونأخذ من الحديث حديث كمال رافض أنه ما أخذنا من الحديث الذي قبله وأنما حديث سنين درة. Irraa fudhanna, irraa fudhanna jee. Weeytan ammaas hadiisicha maal irraa fudhanna? Yadullu, nu qaceelcha, alaa tahriimi ziyaadati alaa arba'in, afur irra ida'uun dhoorkaa jechuudha nuu kanna. وأما قوله تعالى مثنى وثلاث ورباع جتون، فإن الواو للتغيير لا للجمع. واوتين تغيير، نمني لما فودو فريز، خسدي فودو فريز، خافر فودو فريز جتون مالي وللرتي qabuutti hin jiru. Waawattiin walirra jamma'uutti hin jirtu. Darajaan hadiisaa gartee.